الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، فصلوات الله وسلامه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan Islaamaa، Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fayyaa, jaalalaan, nagaya, tasgabbiidhaan waliin nu deebisee jira. Alhamdulillah, galanni Rabbiiti. Har'a wanni irraa ilaallu, obboleewwan kiyya, sagantaa teenya gabaabduu tana keessatti fi ijtinaabil macaasi, diliirraa fagaachuu waan jiru ilaalla jechuudha. اعلم، obboleessa kiyya, beeki، أن الدين شطران، diin gosa lama, cinaacha lama qaba jechuu, damee lama qaba. أحدهما ترك المنهي، cinaachi tokko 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 dameen takka jechuudha. Wanta Rabbi irraa dhorke dhorkamuudha jechuudha. والآخر، lamaffaan، أفعال الطاعات، isaa godhuudha jechuudha. قال صلى الله عليه وسلم، نبي ربي صلى الله عليه وسلم، nagayni rahmanni isarra haa jiraatu, gara laafoon akkana jedha: المهاجر من هجر السوء. Yaaboo, godaanaa jechuun, baqataa jechuun isa diliirraa dheeyse, baqate jechuudha. والمجاهد من جاهد هواه، qabsaawaadha jechuun nama fedhii lubbuu isaatti qabsaawe, injifatee irra ejjete jechuudha. أيها الناس واعلم، yaa ilma namaa، واعلم، beeki، أنك إنما تعصي الله بجوارحك، wanni ati Rabbitti dilooytuun jechuudha, Rabbitti dogongortuun, hadiida leeyduun، بجوارحك، qaama keetiin. وإنما هي نعمة من الله عليك. Yaaboo, qaamni ati hammeenya, dogongora, dilii daleyduun kun tola Rabbiin sirra oole jechuudha, kennaa Rabbiiti jechuu. Obboleessa kiyya, ati ifiin uummanne waan tana jechuudha, qaama Rabbitti dilooytuun tana. Ilma namaa, harka hattuun kana Rabbii sii kan, miila gara haraamiin deemtu kana Rabbii sii kan, ija haraamiin millattu kana Rabbiitu sii kanna jechuudha, gurra haraamiin dhageessu kana Rabbiitu sii kanna. Yaaboo, ifii teeti hin uummanne jechuu. Obboleessa kiyya, beeke akkanatti. إنها أمانة لديك، amaanaa Rabbiiti ta si biraatti ergise jechuudha, si bira jirtu. Duuba فاستعانتك بنعمة الله، ni'imaa Rabbiitiin gargaarsifattee, harkuma inni si uumeen gargaarsifattee, ijuma inni si uumeen gargaarsifattee, miila inni si uumeen gargaarsifattee, gurra inni si uumeen gargaarsifattee، على معصيته، dilii irratti, isatti dilaa'u irratti kamittaanaan gargaarsifatte، غاية الكفران، honga Rabbitti hafruuti. Obboleessa kiyya, harka inni si uumeen badii dalaguun maal? Honga Rabbii, haqa Rabbii dho'isuudhaati. Harki Rabbiitu sun, ija Rabbii suume namtu ilaaluun akkas jechuudha. وخيانتك، ganiinsi keetis jechuudha. وخيانتك، ganiinsi keetis jechuudha. Gantee jirte jechuudha amaanaa Rabbi, amaanaadha ta Rabbiin ati tiise jechuudha. Tiisuu dhabuun jechuu غاية الطغيان، honga jallinaati. Yaaboo، فأعضاؤك راعوك فانظر كيف ترعاها. Duuba qaama kee kana ifii si arkee jira. Hoggaa ijji haraam millattu, harkaa, gurri, miilli si dhaga'ee si arkee jira jechuudha. فانظر، akka ta'uudha jira. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي كان حديثا غيزت: كلكم راع وكلكم.